በአማርኛ ማውሪ ያላችሁ ልጆች ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ ሆኑ። ረጅርቱ ዱፍቶቴ ኬቢ ኮፍሻል ነገኝ ስኒፋቱ ጂቻ በገበረኩ መለማ ኩዳጫ ጉያ ለመፋኔ ሲንገይ አራ ጋፊ ኬሰን ቆፈረቲ ከንትየፈቴ ቪዲዮ ገባብዱ ወሊት ዴብኔ ጅራ ቱርቲ ኬሰነ ገጡምረ ቪዲዮ ከናትና ወሊን ጎዳ ነሞኒ ቻናል ከናፍ አራታተን ሰብስክራይብ ጎቹ ሚሲን ቻናል ከናት ደበለ ማይቻ ኢጋ ኩመ ቲክቶክ irratti nagaafatanii talbaa akkamittiin itti fayyadamuu dandeenya eessaa argannaa kan jettan bakki argattanii gabaa kamirallee suuqii kamirallee ni jira jechuudha. Maqaa isaa ani kanan beeku talbaadha. Akkasuma ingiliffaatiin immoo fileeks jedhama. Yeroo baay'ee dubbadheen ture. Akkasuma har'allee tambileen gubbaarratti maqaa isaa isiniif hin barreessa. Kanaafuu bitattanii itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Egaa akkuma gubbaarratti argitan haala kanaatiin kan nuti talbaa keenya affeellee bishaan isaa keessaa baasuu dandeenyu haga isin ga'u isinumatu murteeffata. Maaliif namni hundi mataa yookiin baay'ina rifeensaa tokko miti. Kan kiyyaa xiqqoo baay'ina waan qabuudhaaf haga nagaa hojjetadheen jira jechuudha. Isinis immoo akkasuma kan nagaa jettanii kan murteeffattan hojjetachuu dandeessu. Garuu akkaataan hojiisaa kanuma asirratti argaa jirtanii. Fakkeenyaaf talbaa maankaa 4 yoo ta'e bishaan burcuqqoo tokko walakkaa jechuudha. Baay'ina kana isinumatu murteeffata. Erga talbaan kun haala kanaan sosochoofnee danfii booddee kun waan akka kanaa jechuudha. Isinillee saayinaa qabdan waan isin bira jiru irratti calaalachuu dandeessu. Calaaltuun dirqama nu barbaachisa. Erga waan kana akkasiin qopheeffannee booddee talbaa keenya finnee as gubbaa irratti gadi calaalannaa jechuudha. Bishaan isaa qofaadha kan barbaachisu. Bishaan isaa qofaadha. Haala kanaan keessaa calaaltanii habbaa kan keessaa kana ni gattanii jechuudha. Calaaltuu kanaan bishaan sarga keessaa calaalattanii booddee ho'aasa otoo hin taane amma sirriitti qorritti eeguun dirqama jechuudha. Akka qorrii seeraan jeeliinsaa namatti tolutti sun rifeensaafis baay'ee bareeda waan ta'eef rifeensa guddisuun baay'ee tokko qallaaliidha. Inni guddaan maanni nurraa eegamu obsa qabaattan jenna waanuma kamiyyuu waan gaarii irraa argattanii jechuudha. Qodaa kana warri qabdan warri hin qabne immoo saayinaa irratti itti fayyadamuu dandeessu. Rakkoo hin qabu. Ijoollee mana madaamii keessa jirru wanti hundumtu wal qixxaatee namaaf hin dhufu waan ta'eef rakkoo miti. Anamma waanuma jiruuf itti naqe malee isin immoo haayilaandii kan bishaan keessaa dhugametti illee naqachuu dandeessu. Rakkoo miti jechuudha. Kana qabaachuun kana dhaabuuf argachuun homaa nama hin cinqu. Kanaaf waggaa rifeensa guddisuun baay'ee tokko salphaadha. Isinummaan obsa qabaattanii ofii keessaniif yeroo kennitan jennaan baay'ee salphaadha. Ijoollee baay'een kan koo hin guddatu kanatti dhimnaan sanatti dhimnaan jettanii komii baay'eedha kaastu. Obsa yookaan tigistii qabaattan jennaan rakkoo miti. Salphaatti rifeensi dheerachuu danda'a yookiin guddachuu danda'a jechuudha. Kanaaf waggaa talbaan haala kanarra ga'eetu jira. Baay'ee namatti tola. Baay'ee lallaafee furdaatee jeelii ta'ee jira jechuudha. Jeelii ta'ee jira. Ani as gubbaarratti har'a wanti hojjedhee talbaama qofan rifeensa kiyyaatti dibee ittiin miidha malee wanni biraa waan viidiyoo kanaan dabalee fide hin jiru. Maaliif gaaffiin keessanis talbaa sanarratti xiyyeeffatee jira waan ta'eef deebii magaaffii keessaniif ta'u qofa kana fidee dhufe akkuma asirratti argaatii jirtanii kunu haala kanaan jechuudha. Kan rifeensa keenyatti deemnu wanti tokko waan nu barbaachisu yookaan cinqatii hin qabu. Sa'aatii 3-4 irra taa'uu danda'a. Rakkoo tokko miidhaa tokko kan inni isinirraan geessisu hin jiru. Ani garuu daqiiqama 30 irraa miicirraa baasee jechuudha. Otoo irra tureera ta'es rakkoo tokko hin qabu. Garuu ijoolleen mana madaamii keessa jirru waan akkasii kanaa darbee immoo rifeensi namaa namatti ulfaata baay'ee bishaan ji'aa waan of keessaa qabuuf badaa namatti hin tolu. Hojii wajjin jechuudha firiidamee waan hin jirreef daqiiqaa 30 booddeen irraa miicee jechuudhaani. Isinillee akkasuma yoo bakki isinitti jirtan isinitti tolaa firiidamii qabaattan taanaan sa'aatii 3-4 irra taa'ee booda irraa miiccan rakkoo tokko hin qabu jechuudha. Kunoo talbaa keenya akkuma argitanii rifeensa goggogee kash jedhee sagalee ageessisu sana kun haala kanaatiin leessi godhee lafa kaa'e jechuudha. Talbaan argaa jirtu kana yeroo miiccan shaamboo itti baay'isuu hin qabdan. Shaamboo yeroo tokko qofa shaamboo kanatti goota. Shaamboo rifeensatti baay'isuun ni goggosa. Yeroo baay'ee nan dubbadha. Egaa akkuma argitanii tartiibni talbaa itti fayyadamnu rifeensa keenyaaf itti fayyadamnu itti kunuunsinu kana fakkaata.
namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuun dagatina. Yaada keessan koomentii irratti naa barreessaa, na jajjabeessaa. Anis immoo wantan ofii kootti fayyadamu faayidaa isaa kan hin arge sheer godhee simbiraan gahaa jechuudha. Please YouTube kiyyanaaf jajjabeessaa, sabiskiraayib naaf godhaa, sheer godhaa. Yaada keessan koomentii irratti koomis qabdani naa barreessuu hin dagatinaan isiniin jedha. Viidiyoon har'a qabadhee dhufee kanuma fakkaata. Isinis immoo itti fayyadamtanii faayidaa isaa akka irraa argatanii homaa shakkii hin qabu. Kunoo anamma hundaa xumuree miicaan jira jechuudha. Kun akka kana fakkaata. Fisfis godhee lafa kaayee talbaanii galatoomaa. Viidiyoo biraa walitti deebina.